Akkat insammuu ilmaan kiyyarra waan geessan taakka jedhe. Inni lammaffaadhaa hoggaan taa'ee itti ilaalu. Dirgoon tun dhanga qabdu san Habar badhaadhinuma kota bakka biraatti morman sanuu yoom nu dhufa jira uummanni. kursiisan qabattee qabachuu dandeesse. Kursiisan qabattee rakkoo tana akkuma akka naannoo isaanii jirtuu fi tan uffatitti irraa eegalte. Aangoon adeerarraa ilma dabarte. Wantoota san hunda saaxiluun qabattee jechuudha. Gaazexaa taatee ogummaa ta'e yoo dalagdu ogummaa tanaan dorgomtee rakkoon adda addaatu mudatte. Carraa bal'aan qaba ture. Ittis na gaafachaa ture. Fakkeenyaaf gama diinagdeetis naannoo irra Jijjiiramni ni jira jeetiin fudhadha. Kanaaf wareegama kafalurra dhugaa san fudhatan poostii isaarra harkitti bu'ee laakii yoo godhe hojjetaan sun rakkoo humnaa olitti arga jechuudha. Isa hiinee addunyaan guutuun lallabaa ooluu tanarra furmaata maayyee kan nu qabnaa jedhama. Dhaabbileen amantii caasaa mootummaatiin ala. Eenyummaa seeraa kan if danda'e kan mataa isaanii if danda'e qaban. Mirga himachuutis mirga falmuutis if danda'anii qaban. Maqa balleessii yoo jiraate silaa dhaabbilee saniitu himata ture. Yeroo sanitti jechuudha. Waan biraa hoggaa dhaban akka gartee haasoo jibbansaatti masgiida irra gaggeessee jaanii mootummaan na himate jechuudha. himannaa galmee keessatti akka tana jechuudha. Takka tana. Inni biraa barreeffama tokko maxxanseetiin ture yeroo takkatti barreeffamni sun taayitilii qofa. Dallaala guddaa waajjira abbaa alangaa naannoo Hararii keessa jiru. Kamingisuun jeetumaan taayitilii qofa barreessee dhiise. Yeroo sanitti yeroo soomanni seenu ture. Nama hedduu takka hanga maatiitti jechuun natti erganii rabbii jiwaan kana nurraa kaase. Soomana arraas deemu kanaan si qabne yookaan jaan rakkoon sun akka jirtu osumaan beeku dhiise jechuudha. Barreeffama san haayidi godhe. Screenshot godhaniiti abbaa alangaatiin dallaaleette. Abbaa alangaa olaanaa jechuudha. Akka isaan jaanitti ayyuubiin dallaaleette. Maqaan waan isaan abbaa alangaa jechuudha qabanii. Hojjetaa dhibba meeqa akka qabu keessa namni hojii dallaalummaa dalagu jiraachuudha danda'a. Maqa balleessaa sii miti. Muummichi ministeera hattuudhaa jeen roga haqaa kanarra warri hojjetu hedduun isaanii hattuudha. Waan sa waliin galuu leelleedha. Haa ta'u keessa seeraa sun dhimma keeti garuu bakkuma feetee yoo taate dhibbatti qulqulluudha hin jettu. Qaama seeraa naannoo Hararii akkasitti laaqame. Ha bilbilaan hojjetu. Ha malaammaltummaan miila keessa gad diriirfatte sanii miti bakka biraattu dallaalli tokko jiraachuu danda'a. Waan maqa balleesseetuun miti abalu qajuusii miti. Ati ogeessi seeraati narra ibsuu dandeessa. Kan walii galaa jechuudha. Fakkeenyaaf ispeesifik gootee yoo nama tuyte yookaan dhaabbata san yoo tuyte maqa balleessa jechuudha dandeessa. Akka walii galaatti waan toora san jiru yoo ibsite waan gartee shororkeessummaatiin si himachiise mana murtii waliigalaatti. Naannoo ajaa'ibaatti. Mana murtii waliigalaatti. Keessi isaanii gurguddaan kan dhaabbata keessa jechuun hidhatee keessa sossoostu paartii siyaasaa keessa sossootu takka waan hin qabneef jecha guyyaan dalagan jedhamu guyyaan himatanii jechuun siyaasaa guddoo isaaniiti. Rakkoon guddoon amma akka na fakkaatutti yookas taate. Silaa qaamni hidhatee jiraate sanii hojii diil godhanii yookaan immoo mormitoonni jiraate sanii hojii diil godhanii waan kun hundi hin jirre bilaayis taa'urra si hojii yoo diil godhan dhabanii hedduu jechuudha. Lafa taa'uun fedhan. Akka biraa guutuutti waan ukkaamsa. Shororkeessummaa soo himatan jechuudha. Na biraa godhamanillee. Soo gara xumura gaafii deebittiin si deebi'a. Eega wareegamaan kafala jette amma bahuu maaltu fidee waan jettu kaastee turte. Dila kana keessaas dabre
lubbuuti jahanneetiin socho'aa ture. Sodaachisa garagaraa akka Abubakar Muusaa kan dubbachaa ooltu san ta'uu teessaas jaame. Ragaa qabda. Waan namni lama communicate godhu keessaa pirezidaantii bira akka seentu bilbilaas waan hundaas lafa keessee seenta ragaa qabaachuu hin dandeessu. Yoo isa gaafanne jettee waan jennee sun akka miidiyaatti isinirraa eegama. San qofaa miti mana hidhaa keessatti yaaliiwwan garagaraa narratti taasifamee jiraasi sunis dhaabirra dabarru. Waan dila san osoon argu carraalee naa dhufte hunda aboo lubbuun teechinni batti. Mustafaa Harawwee jiila qabna. Abubakar Muusaatu magaalaa san keessa jiila qabna. Waan dandeenyu hundaan si cina jirraa hoottuuti behi. Osoo naan jaanii lakki. Takkaffaa maatii dhiiseetis hin deemu. Lammaffaa dhugaan qaba. Dhugaa san irratti wareegamus rakkoo takka hin qabu jeetiin itti amanee hojjechaa ture. Amma maaltu deemuudhaaf sirraa kaase waan jettuuf ana qofaa miti kan ilaalu qabu maatiin na duuba jira. Maatiin na hojis rakkachaa turan dilaaniin hidhamu kana. Yeroo garsiisuu diidanii haati xiyyachi duraa booyaa ooltee jira. Isaanirra dhiibbaa guddaatu ga'e jechuudha. Ijoollee daa'imaan qaba. Ijoolleen xiyyatuun isaan duraa fuudhanii naan deeman yeroo hunda waan ta'eef jecha. Saayikooloojii ijoolleedhaa. Saayikooloojiin ijoollee hedduu miidhamaa turte. Osoo mana barnootaa deemu mucaa namataa firee ajaa'ibantu ta'u poolisa ganda keessa deemu gaarke waa jee fiigaa dhufa abbaa kiyya fuudhan jee seekna godhee jiraachuu yoo kiyya laalee deemu. Saayikooloojiin ijoollee xiyyaa hedduu miidhamaa ture. Mucaan halkan manaa maan ka'eeti abbaa kiyya dhiisaa jira. Daa'ima mataa furii. Yeroo booda waggaa taraa boodaa tana torban lama sadii dura mana dhufanii na barbaadan ani hin jiru. Akkuma barametti poolisa dila takka erganii mucayyoon taasilaamata torbaa gabbuutee waa bituudha. Hottee mucaa mata furii jira. Mucaan akka walarra taa'u jira jaan. Affoodhanii achi darbaniiti mucaa mana keessa sakatta'anii anaas barbaadanii kutan. Mucaan dhalaa taphachuu dhufte. Mucaa boo'uu dhufte. Ani gara jabeenyummaan daa'ima irratti raawwatamu sun isaanis harkachuuf ta'an jeetuma yoon gabaabsee irra wayyaadha. Arra humna qabanii. Aangoo qaban. Anna carraa miidiyaa irra dubbachuu waan hin argadhuufi. Namni biraa kanaa ol godhu jiran hedduu jira. Dhibbaa dhibbatti. Ana kan miidiyaan dilli kun iyyuuf warri akkana godhu jiru. Namoota namarraa so ani haati qaatawaa guddatu miidiyaa dabalatee dhaabbilee naaf dubbatan hedduun qaba. Namoonni illeen waa'ee kiyyaa hedduu wal jalaa fuudhanii dubbatanii anaa kan sadarkaa kanatti akkana godhan warra nama tokko dubbatuuf hin qabne. Akkam godhu jiran tilmaamuun nama hin dhiibdu jechuudha. Ati bakka kanatti ati waan dubbatteef waan dhugaan baasettee faallaa isaanii deemtee fi akkanis godhan. Nama biraa maal godhan jettee jedha nama biraa kan khayaan hin ta'in namni sun nama dubbatuuf kan qabne sun nama dubbatu miti jeetii yaadda. Ati waan nama dubbatu taatee fi akkanis godhan. Baay'ee waan dubbatu qofaaf miti yoo shakkan fakkeenyaaf namoota hedduu odeeffannoo abaluuf ergite abalooji ol quba qaba abalooji salaamtaa qaba jaamuun shakkamutu jira. San hunda hundi irra ga'u kana oli. Hojjetaa mootummaa osoo akkatti irra gaddeemuu jechuudha. Yoo fakkeenyaaf amma Adam dhalate fedhuu baatan jaalachuu baatan poostii isaarra harkitti bu'ee laakii yoo godhe hojjetaan sun rakkoo humnaa oliitti arga jechuudha. Itti amanee godheetii miti dogoggoraayyuu harki duraa tuqe. So dhiibbaa dila takkaa jira. Dhiibbaan sun nan jilbeeffachiifne waan gartee takka xiinsammuu ilmaan kiyyarra
waan geessan taakka jedhe. Inni lammaffaadha hoggaan taa'ee itti ilaalu hidhamaa ooluun kiyya sun isaanuu taraa boodatti waan biraa yaadan hidhaa ol waan ta'e jechuudha. Maaliif duruu baafachaa turan isa hiinee addunyaan guutuun lallabaa ooluu tanarra furmaata maayyee kan nu qabnaa jedhama. Furmaanni maayyee sun isaanii bira beekaa waan sanirra guddaa ta'uu danda'a. Sun harka rabbii jira. Hidhamuu kiyya saniin bu'aan argamu maali? Fakkeenyaaf uummata sagalee hin qabne kana kanneen achi keessatti taa'ee dubbachuuf hin dandeenya kana dookumentii walii qabaa ture kanaa fi dhugaa hawaasa sanii yoon baasee wareegama san kafale irra wayyaadha. Waan xixiqqoo bishaan hin jiru inni shawaalaa bidaadhaa kanaaf wareegama kafalurra dhugaa san qaamolee miidiyaa garaagaraa. Dhugaa jiru san baaftee jechuun roga siyaasaatiinis waan jiru fakkeenyaaf gama dinagdeetis naannoo irra keessa exploitation hin jiru, discrimination hin jiru. Innaawaa waan qabatamaa namni bakka tokko jira. Hojiirra ramadamuu keessatti, sadarkaa hojii promoshina keessatti, miindaa keessatti, waa hunda keessatti wantoota haqan taane jira. Wantoota san hunda saaxiluu qabeettee jechuudha. Even ifii saaxiluu baadullee warra akka keetii warreen miidiyaa harkaa qabu hedduu jira. Warra akka gaarii barreessanii uummata san dammeessuu barsiisuu rakkoo uummata sanii addunyaa biraan gahuu danda'an hedduu jira. Isaan biraan gahee wareegama sanachi booda isaa qabalu. Waan jiru irratti biyyaaf uumuun dhufte. Amma boriyoon deebi'aa jaatti hin qabu. Maaliif namoota gartee awweer godhuu qabu hunda wajji kontaakti godhe rakkoo achi jiru san biraan ga'e. Walii hawaasa saniif dirmachuun yoomuu ittiin odeeffannoo nu harkaa baasaa sodaatan kan biraa miileenaan gabaasu uumuu danda'e. Ana kafalan godhanii sulimaa boru deebi'uufis ni danda'e. Sababa sanitti kaniin yeroo kanatti bu'uu dandeessee jechuudha. Isaanillee yeroo hedduu wanni mana keessa fattashan tisanii hedduu hin beekaa haala hidhaatii fi yeroo ati hidhamtu kana duraas yeroo takka hedduu kana dhagameen atiimmaa gaafa hidhi shawala kana jetta santura bira dabree santura humna maafi afuriin si'a yeroo boru dhiidaa boru muiftaan dhiida ture naati waliin kumlee godhaa ture huccuu ijoollee bituu deemtu turte guyyaa sana yaadadha. Osoo huccuu sun ijoollee hin bitin akka baankiidhaa mallaqa fuudheetitti seenan. Isiniin irraa bitee huccuu sana. Waan akka isin hundaatu amma ni yoo agartee dhiibbaa sirra geessurra ijoolleen dhiidaaf osoo si eegdu akkas fa'aa ta'uu suniitu ilma dhiiraa taatee abbaa ilmoon akka itti abbaa beektu abbaa ija babbeetti ilmoon abbaa beeka beekti. Yoommoo akkasitti gartee saayikoloojii abbaan kun akka beekan ta'an akka jabaan ta'an ijoollee galchisan akka ijoolleen guddattu ijoolleen tun sodaattuu taatee guddatti jechuudha ilmoo wanta taatu. Kanaafi deemteefis waan hedduu nama dhagahamu waan miidhama tokko isaan wanni sirraa barbaadan amma maatii keetirra ni sodaattaa maatii keetirra jechuudha yeroo ati immoo odeeffannoo kana baaftee odeeffannoon sun ba'uun isaa nafuu akkuma jaame maaliif wanni tokko hayni tokko dhoofuuta qallata malee jedhu jedhu Oromoon. Hayni sun akka fedha qalatullee naannoo harrii keessaa akkuma ta'ettee naannoon isaan haa xiqqaattu malee shirrisii naannoo guddaa maaliif akka nama naannoo sun dhalteetti ni beekna. Wantoota kanaan isaan dogongoroota jiran hanqinoota jiran sirreessuu dhiisanii ukkaan sun yoo xiyyeeffatan taate namni biraattis akkasumatti gama daran saaxiluutti gama hin taane waloofaa jechuudha. Kanaaf amma eegal deemtee miidiyaa hawaasaa irratti waa hedduu maxxansuu jirti dhiyeenyaa kana guyyoota lamaan kana amma kaayesuma dhuftee maxxansuu jirta waan kana irratti riyaakshinii adda addaa jira. Waan ajaa'ibanatti paarsee bulaa hedduu tokko jira. Komentii galgala kana maqaa namaatiin fa'aa maxxansan takkaa jira feesbuuk irratti. Waan namatti jiran kana waan dogongora maaduraa irraa baratan jettee yaadamoo
moo isaan ittuma ufan jettee yaadda dangoo isaanii? By the way, Itoophiyaa keessa falmiin akkuma jirtutti ta'e jijjiiramni ni jira moo hin jiru irratti. Jijjiiramni ni jira moo hin jiru san falmuun mataan isiitu jijjiirama jeetiin fudhadhaan. Wantoota gartee yeroo dur turanii fi amma jiran garaagara. Jijjiiramni ni jira jeetiin fudhadha. Hanqinni akka jirutti ta'e naannoon Hararii saniin ala oddoleef dandeessee hin jedhe. Aangoon adeerarraa ilma dabarte. Naannoon biraa badhaadhinaa wajji namoota mormuu jira. Tana bar badhaadhinuma kota bakka biraatti morman sanuu yoom nu dhufa jira uummanni. Yoom badhaadhinni kun nu gayaa. Muummicha ministeeraa dabalatee asfaaltii fi hojii karaa irratti hojjetamte san faarsuun akkuma jirutti sanaanis ragaa boottiin jira. Daandii qallaa saniin ala wanti jiru dukkanti daandii qallaa karaa saniin ala jirtu dukkana addaati. Kanaaf istiraateejii addaa baafatan. Dhugaa fudhachuu caalaa namoota gartee raayyaa miidiyaa ja'anii ijaaranii kafaltii guddaadhaan. Amma feemasoota tokko kadhachaa jiranii sachii fi asii fidaa jiranii itti dabalachaa jiranii. Ajaa'ibamti ta'u as taa'ee kaachirra ragaa ba'uufii jira. Keeniyaa tana taa'ee Awurooppaa taa'ee ragaa ba'uufii jira. Hawaasni achi jiru sun garuu maayikiin takka dura hin qabamu. Karoorroo dila san keessa jiru jechuudha. Warri garaadhaaf hojjetu kuma takkaas ta'e kuma lamaas kuma dhibba lamaas itti fanni sadarkaan argachuu dandeessi sadarkatti. Hedduun isaanii copy paste barreeffama guruupii qabanii guruupii telegiraamaa qabanii yeroo nan beekutti amma baay'inni isaanii da'uun ni mala nama 73 hanga inumaatu odeeffannoon irraa argadeen namni tokko wanta feesbuuka 50 hanga 60 banachuun dirqama warri guruupii san keessa jiru hanga 10tiin odeeffannoo qabaachaa ture. Guruupii moo feesbuuka 50 hanga 60. Bar feesbuuka 50 mi tokko moo paaspoortii adichuu nuti paaspoortii isaa barreeffatanii qaban if qofaa miti. Warra waan san supervise godhu warra waan san hogganuuf barreeffamaan hanga wanta itti kannama paaspoortii jechuudha. Akka isaan moo to'ataniif? Isaanuma akka to'ataniif isaan sunuu hin amanaman. Duubaa waan biraa godhuu danda'an waan qabaniif jechuudha. Hedduu isaanii yoo ilaalte maqaan copy paste. Maqaan itti banama? Sumayyaa Najaat maadha maqaa kanarraa fagaatu hedduu isaanii dhalaadhaas. Warri waan san hogganu hangan takallee bilchina qabaatanii wal keessa makuu vaaraayitii itti uumuu hin dandeenye jechuudha. Barreeffamoota warra yaada gabaabaa tokkoon yaada mormuu danda'u miti. Waan achi telegiraamarra kaa'eef copy paste hundi isaanii. So waan akkanaa kanaanii dhugaa uummataa ukkaamsuudhaaf yaadan. Tanaaf sammuun isaanii gara fuulduraa osoo hin ta'in daran gara duubaa jijjiiramte. Maatii keetiif si yaachisa waan jetteef maatii kiyya qofaa miti. Hawaasni sun na yaachisa. Maatiin tiyya waan hawaasni sun keessa hin jirreen ala wanti addaa wanti keessa jiraatan hin jiraatu. Miidhuma hawaasa irra geewutu isaan irraas gahe. Even waaniin gartee an godhu namni biraa tokko itti gaafatamuu qaba. Anaatu itti gaafatamuu qaba. Akkasuma tarabbiitu nama dhiisa. Warra daa'ima xiqqaa san irratti gocha akkasii raawwatu maaliyyaa gurguddaarraa wanti fedhees haa ta'u hawaasninis addunyaan guutuunis arra yoo xiqqaate carraa waan achi keessatti uumamu hubachiisuudha na harka jira.
ana kan fedhe ta'ullee walii hordofee waan achi keessatti ilma namaarra gahu saaxiluun isin qabdi jechuudha. Warra miidiyaa qabdi namoota hawaasa biratti fudhatama keessaa sooshaal miidiyaa irratti fudhatama qabu. Haa fayyadaman ijoolleen maa fayyadamanii hin qabu. Isaan kun waan ajaa'ibaa ta'uu jira godheen dirgoon tun daangaa qabdu san dirgoon jedhamu jechuun maal hoggaa barreessan namaaf daangaa jechuun mootummaa keessatti warroota ramadamanii jira humniinta qabanii waan dabalataati dirgoon tun fakkeenyaaf 200 nama tokkoof qo'annamu dhugaa keessa waan barreessan dhugaa keessa jechuun feesbuuk irratti waan akka qoosaa waan godhan se'an wanni sun waan qabatama jiru yoo taate biyya kana deemu jirti. Wanni kafalamee waan biraati miti. Sirrii beekamu. Qabatama jiru himu osoo hin taane dikooreeshina fakkeenyaaf suuraa bu'aatanis afaan galgalaa bareeffatanii haasuufaa bakka bareedduu qofa. Namoonnummaan kun yoo qabatama jiru rakkoo san dubbatan ifumaafuu balaa qabu jechuudha. Gariin koomantii xiqqoota kanaaf nu jecha warra maqaan isaanii haqamees ni jira. Rakkoo mataa dubbataniiti miti. Yookaan suuraa xiyya laayikii godhuu qofa yookaan koomantii gabaabduu takka. 73 keessan keessaa moo? 73 warra ifii akka fedhan godhanidha. Maallaqa dila sanii sittiin baasanii 3 hanga 15 moobaayiliidhaaf maarreedhaaf jaamee warra hiramuu fi ijoolleen gariin irra guddaan dirqamtee wayi. Warra seeni hojii mootummaa keessatti warra bobba'anii yoo san diidan waan isaan irra gahe waan jiruuf jecha ittillee murteessuun natti ulfaata. Sirreedha jechuun qiyyaa miti kana jechuun kiyya. Yoo xiqqaate atliist sababa isaanitti dirqaman naaf galee jechuu fedheeti malee dhugaa uummataa ukkaamsuudhaaf lubbuu teetiif mataa keetiif maatii teetiif jettee dhugaa uummataa ukkaamsitee bitamanii faallaa wanta mananii waan lafa jiruu san dubbachuun sirriidha jechuu qiyyaa miti. Yakkaas garuu yoo xiqqaate akkasaniif waan akka sababaatti ta'uu ni jira jechuu fedheeti. Warri garuu hanga 200 sanii olis warri kannamuuf warra gartee feemasa maqaa qaban ida shawala promote godhuudhaan haa ta'u sababoota adda addaa kennameefiiti godhama. Wanta dhangalii faayinaansiidhaa seera qabeessi jechuun kan seeraan lafa taa'e alatti dhangalii faayinaansii kan gartee iftoomina hin qabu jira waan ta'eef jecha eenyu mallatteessee fudhatee eenyutu wanta kana fudhatee adda beekuu hin dandeessu. Odeeffannoo nuti harkannu qaamuma fudhatee saniin qaama kenneefirraa odeeffannoo itti harkanne jechuudha. Maalleeni bar ida shawalaatiif jaamee dhangalii faayinaansii seera qabeessa mana mariitiin rakkee bahu hin jiru. Isa baatu maalleeni kun jechuun biyya biraarraa dhufamu fakkeenyaaf baajetaan ramadama. Waan kan isaanii deebisuu danda'an caala. Isaan bitanii silaa isaan gaafatee gaariidha. Waan ajaa'ibaati. Wanni jeef seera qabdi faayinaansiin kun baasan. Wanni reefu kun daanga qabaa akka biratti hanga san baasan juuf. Amma iftoomina qabaachuu dhabu malaamaltummaa misaatti dhufu maalleeni kun maallaqa kaznaa mootummaarraa bahu yoo ta'e kaznaa mootummaarraa maalleeni kun miliyoonsi maallaqa miliyoona lakkaa'amu maallaqa xiqqaa miti. Nama tokkoof 200 jechuun nama 5 yoo ta'e maalleeni kun miliyoona. Miliyoonii tokko kan hojiitiin qabne fakkeenyaaf namni kun beekamtii feemasummaa of osoo hin ta'in nama kan feemasa jee fira isaatiif namichi akkasitti hiruu danda'u maallaqa san yoo fedhee fi akkaa'umsaa irra fudhachuu danda'u maaliif iftoomina waan hin qabne jechuudha seera waan hin qabneef kun malaamaltummaa fuulaan banu akkamitti wanni kanaa kun akka qaama mootummaatiin waan dhorkamuu qabu waan godhamuu qabu. Nuuf fayyadan jaanii aannaan malaamaltummaa san karaa seera ni godhan. Isaan nuuf fayyada jaanii itti amanuu qabu. Aangoo isaanii irraa kursiira turuuf. Akka dogoggora fudhatan malee kursiirra turuu isaaniitiif bar namni isaan Keeniyaa irraa yaammatan kun
wabii isaanii ta'uu hin danda'u. Dargaggeessachi jiruuf osoo carraa hojii itti uumameen tokko gaafii hawaasni gaafatu tan ukkaamsuudhaaf maallee ni ba'u deebisaa gaafii tanaa ni deebisa. Maallee inni ukkaamsuudhaaf baasan jechuudha. Ijoollee hawaasa bira fudhatama qaban dhalattoota naannichaa xiqqeeshoo takka ol kaanaan mataa keessa dhoonii gad deebisan. Hanga hooggansa naannoo irra ga'anii jira. Maqaa isaanii dha'uun hin dandeenye. Muraasa Shaamee fa'aa Hamzaa tokko fa'aa ijoollee jajjabtu jira. Quuqama uummataa warra qaban gaafii uummataa warra gaafatan. Hundi isaanii irra hin jiran. Isaan san ukkaamsuudhaafis isaan sun hin dubbanne baajata abbaa. Gaafii isaanii sana immoo ni deebisa. Gaafii silaa ijoolleen tun gaafattu sun wanti isaan kana ukkaamsuudhaaf baasan kun silaa gaafii ni deebisee. Gaafii sana yoo buraalee misooma taatee. So karaa hin taaneetu aangorra nu tursiise jaanii fudhachuu isaaniiti kun. Anna yeroo takka takka gara goolabiitti osoo deemne irra yaada. Mootummaan federaalaatis maaliif maqaa Itoophiyaatu namoota bilchina hin qabne achi jiranii maqaa biyya abbata. Gaafii xiqqishoo uummanni gaafatu rakkoo bishaanii jiraan amma sabaa fi saba eessatti akka walii buustu annaan galu. Sababa bishaan dhuguu fi handhuun ni jira. Namoonni gaafa rakkoo daandii jiru jette warra saba walii buusuu siin jaaniiti saniif ijoollee piroopagaandaa tanaaf maallaqni dhangala'ee hafarfame jechuudha. Waa hunda dahuun isaanii sabaa fi saba uummanni kun uummata obbaleeyyiin uummata waan akkanaatiif walii bu'u miti. Lachuu waliin miidhamu jira. Waan kanaan si kaasuu barbaade pooyintii odeeffannoon teessoo kan quba qabuun akkaan beekutti namootuma sabaan hararii ta'anii bulchiinsa amma jiru kana caasaa jiru kana fakkeenyaaf wantoota amma kaafne kana namoota mormanii jira namoota ibin namoota hidhaa jiranii jira waan jiru odeeffannoo qabu jira. Namoonni sanoo sabaa sabaa immoo waliin buusuu yaadan moo isaanoo uummata akkamii? By the way, sabaa fi sabni waan namoonni asirraa kaasaniin yookaan sooshaal miidiyaa irraa kaasaniin waliin bu'uun jiru. Uummata waggaa uummata akka caalaa jaalalaan waliin jiraate uummata wal keessa hidhaa addaan dhiluu hin dandeenye. Rakkoonis waliin irra geessi balloos waliin qottatu. Seenaa keessatti bara 15 eegalee jechuudha. Sabaa fi sablammoota hedduutu kan maqaan isaanii galmeewwan seenaa yeroo san irratti galmaa'an. Arra lafa tanarra hin jirre hedduu jira. Aadaa fi afaan badee hedduu jira. Uummanni Hararii baay'inaan hanga fedhan xiqqaatanis tiikfamee kan eegame Oromoodha. Aadaan isaanii eenyummaan isaanii diinni halaalallee akka dhufee hin balleessine katiise obboleeyyan Oromooti. Gaafa Turkii gara Harar dhufu dura nu fixxaniiti achi dabartanii jaanii warri wareegama guddaa itti kafalee Oromoodha. Harariinis akkasuma calanqorratti uummata waliin dhufu. Gaafiin ordiin Badiriin rakkaatu saba waliin qabattu. Bulchiinsa isaati, dadhabina bulchiinsa isaati. Kan Harariinis namni dhalootaan Hararii ta'es kaasuu danda'a, kan Oromoo ta'es kaasuu danda'a. Saba jala dahachuu faashina dur hafe san isaan akka ittisa gaachana siyaasaatti itti fayyadaman. Hedduun warri ammas naannoo sanii wal keessa jira. Uummata adda baasuu danda'anii. Uummata adda baasuu danda'anii. So wanti ani jechuu barbaade direct gaafiilee uummataa even qaamni mootummaa gubbaa jechuudha warri federaalaa kallattiidhaan naannoo takka keessa alitti seenan jiraachuu baatanis hariiroo naannoo fi federaalii waliin qabuun yoo xiqqaate gara badhaadhinaa akka seenan naannoon sun sirna apartaayidii ukkaamsa guddaa kanarraa gara sakka dhufan. Godhuutu irra yaada. Hawaasa baadiyyaa naannoo sanii yoo hammachuu baate amma wanti walitti bu'iinsa fidu waan namni asirraa jiru kanaa miti antaan adiin
Waan qabatama lafarra jiru. Qabatama lafarra jiru. Garaagarummaan magaalaa fi baadiyyaa jidduu jirtu. Garaagarummaan misoomaa bal'achaa dhufuun waan gartee yeruma dhihoon dura bara 8-9 dura aggaamii guddoo naannoo san ture yaadanna kan wareegama guddaadhaan qabbanaa jechuudha. Wanti sun akka hin deebine lammata akka hin dhufne baalaansi godhaa misooma achitti gaggeeffamu san magaalaan Harariis magaalaa xiyyeeffannaan kan numuufii qabdu. Hambaa addunyaa tanaati. Eegumsa barbaachisa. Misooma barbaachisa. Maaliif magaalaa misoomti qaamni iyyuu sirriidhaa miti. Isiifis misooma barbaachisu dhiheessa humna xiqqoo qabanii baadiyyaa yaadachuun. Isiinuu xiqqishoodha. Manni barnootaa ijaaramuu jiru har'a naannoo Hararii Oromiyaa, Amaaraa, Affaar yoo ta'e manneen barnootaa hedduu ijaaruu barbaachisa. Tuni buufanni fayyaa haaraan ijaaramuu jiru. Kanamu jirutti meeshaa godhuuf tajaajila kennuudha. Daandii wanti barbaachisu, babal'isuu wanti barbaachisu. Silaa hoggansi murannoo qabu jiraate naannoon sun moodeela. Naannoo biraatti gochuu. Akka addunyaatti naannoo moodeela ta'uu dandeessa. Akkuma reefu siin jee kiiloomeetira 36 asfaaltiidhaan osoo guututti waliin tuqame har'a naannoo Hararii keessa baadiyyaan asfaaltiidhaan magaalaa ijoolleen tuqin hin jiru. Takka hin jirtu garuu uummata hedduutti. Takka. So hojiin misoomaa achitti hojjetamtu baalaansi akka ta'u gaafiiwwan uummataatiif deebisaa sirrii akka kennan warri federaalaatis osoo dhiibbaa osoo godhan. Naannoleelleen hariiroo obbolummaatiin waan kana. Naannoo Oromiyaatiin marfamtee waan jirtu naannoon tokko garuu waan takka asirratti akkatatti amantuu ati akka biraa ta'uu danda'a anis akka biraa ta'uu danda'a akka nama miidiyaa jiru tokkotti namoonni siyaasaa akka Jawaar Mohaammed sun dubbatan ni agarta. Mootummaan federaalaatu mootummaan Oromiyaatu faarsee bulaa qaba. Screenshot akka Jawaar sun post godhu ni agarta. Walitti ara kana jaa waan jedhanii. Caasaan kun gubbaa fi jala kan akkamitti itti baafna fakkeenyaaf bishaan mataa miila naqatu jedhanii hatti kan naqame. Sadarkaa federaalaatis warroota faarsee bultootaa jira ni jaama. Jechuun qabatamas waan agartuu jiraati. Mootummaa kana waan takka waan sababa wajjin qayyadallee warra maqaa si maxxansanii waan biraas godhu. Qurxummii guddoon tun qurxummii xiqqoo tana. Jiraachuu CCTV yoo itti fayyadamte malee nyaatti waan jiru akka tanti watte fakkeenyaaf yoo gartee federaala irratti wanni kanaatu hin jirtu jettee amantu taate malee yoo wanni kanaa jiraatte namni gartee waan hojjetu tokko nama tokko hin jedhu ka. Natti fakkaatu kun wanni jeef eegee fi faarsee bulaa qabaatte barama faarsee bulaan kun kan buruntaa qaba. Beektaa miidha akkas taate. Argaa akka jiru beektaa argaa. Asirra maaltu jira seeta? Mootummaa qofaa miti. Warri mootummaan faarsee bulaa kabajuu sunis mataan isaa faarsee bulaa ni qaba. Fayyanaadee. Dhiibbaan sooshaal miidiyaan fide keessaa takka jecha kana itti fayyadamuun sirrimoo sirrii miti hin beeku. Lakki amma akka kiyyetti akka sirrii qaba akkamitti waan jette faarsee bulaa godhetu fakkeenyaaf qabatamaan nam torbaatamii seen sun amma warra faarsee bulgeetiin amanaan jechuun miindaa kabalamaa fi amaltii dirgoota ta'u hojii isaaniiti jechuun fakkeenyaaf amma yoo sunaan kafalamii yoo nama faarsee itti bulmaata kiyyaa miti sun dhugaadha waan hin buluu ni miti. Nama gartee faarsee bulu jechuun jiruunsaa faarsuu kataate jechuu taate namni galiirraa argatu madda galiisaa taanaan maqaan kun uumamu bakka akkatti na fakkaatan waan listii kana kan yeroo takka listii deddeemtullee taanaan warree tan harkee jira listii namaatii waan kan hunda. Akkuma jettee warri gartee silaa mootummaa Oromoos maqaa biraa kanaanis faarsee bulaa jennu waggaa wala bataati mormee bulaa yoo jennee yookaan ammoo arrabsee bulaa fa'aa sunis dhutee ni qaban. Waan takkaasu bakka sanarratti osoo dubbiin isaa baay'ee fedhinaa dhufe naannoon Hararii nama 70 akka fakkeenyaatti fudhannu. Namoota 70 kan sodaattu akkamiin naan jedhu namni irra jitii mootummaadha kommentii akkanaa godhu poostii akkanaa godhu waan akkana dho'isa haqa tokko jetteen ati akkasiin hin jiin kun odeeffannoo hedduu qabdu. Kan akkas jedhanii turan san abaluutu guyyaa akkanaa guruuppii keessatti waan akkana hin jee namni kun nu saateela iskiriinshuutii jira waa hedduu jiratan yaadanii yoo kun jiraachuu baate gaaf tokko. Fakkeenyaaf namoota aangoo irraa kaanfaa jira. Namoota waan kana irraa jira. Namoonni keessatti itti fayyadamanii mootummaa kanarrattuu dhiibbaa isaan irrattuu
dhiibbaa akka fidan sodaatanii. Sirnumaaf jechuun akkuma walii galaattu wanti sodaachisan takka kana naannoo Hararii qofa osoo hin ta'in akkuma biyyaattu Afrikaa keessattis ekspiriyaansiin akkanaa hedduu waan jirtuuf jechuudha. Qaamumaan gaachana godhatee itti tajaajilu kanaatu lakkuma dhiibbaan isarraa heddummaattu lakkuma maatiin isaatis miidhamaa deemu digrii itti hubatanii garagara ta'a yeroo hubachuuf itti fudhatu sanii garagara ta'a malee hubachaa waggaa dhufan isa nyaachuun oolu. Naannoo Hararii bakka biraatiin wanti adda godhu impoort godha malee warra keessaatii miti. Ijoollummaan 73 hin jennu kunu iddoo garagaraarraa ramaddiidhaan warra dhufe. Gaaffii ati gaafatte san deebisuudhaaf isaan gaaffii san deebisuuf jechuun bilchinatti ajajama mataan isaa. Iccitii ijoollee argatanii tana qabuu hin dandeenyu listiin isaanii nu harka jirti bara. Iccitii isaanii tana qabuu hin dandeenyu. Yoo xiqqaate iskiriishooti illee akkan taane godhullee danda'an jechuudha. Ijoollee tanaafis leenjii gahaa hin qaban. Akkata itti fayyadamu miidiyaa irratti. Hoggoggi maqaa namaa itti ergeessanii koppii godhanii koomantii jala dhaqanii peesti godhan. So balaa itoo fi balaa guddaadha ta'a. Amma furmaanni jiru maali? Anna mootummaan faarsee bulaa qabaachuu hin qabu jedhee hin amanu. Rakkoon kafaluufii fi akkasi faarsu qofa gootee sheeppi godhuu tana malee qaama itti amane isa faarsu qabaachuu qaba. Mormitoonnis ni qaban. Warra jala girjee deemu hedduudha qaba. Mootummaan isoo kana qabaate rakkoodhaa miti. Yeroo isaan gabalachuu jira. Gara lachuutiin jira. Hawaasni uumaa jirus keessa barri sooshaal miidiyaa uumaa jiru hawaasa sababa irratti hundaa'u miti. Disadvantage social media keessaa takka akkuma advantage bareedaas qabutti sababa gaafatee warra waa mormuu fi warra waa deeggaru dhabaa jira. Dhiibbaa namoota bebbeekamoo feemasii jala kufaa jirra jechuudha hawaasattuu waan irraa dandamachuu qabnudha. Kana fuutee mootummaa qofaa jalqabsiisuunis gaarii miti. Kana fuutee mormitoota qofaa wal garsiisuunis gaarii miti. Naannoon biraatis akkuma ta'etti qabaachuu danda'e federaaliinis qayyuu danda'e qabaachuu danda'e. Gara naannoo Harariitti waggaa deebitu wanti adda godhu quuqama hawaasa sanii keessaa warra bahee miti. Qabatamuma jiru warra nu banne jechuudha. Beekuu bira. Nu batanii koppii feestii akkuma gartee maashinaa takkee yaa'ii maashinni wanta godhuu kana ni kaayamaaf telegiraamirra achirraa fuudhaniiti arrabaas kan wal fakkaatu si arrabsanii isaaniif hawaasni achi miidhamu jiru sun dhimma isaatii miti jechuudha. Kafaltii isaa malee. Silaa garuu namooma nama qabuuf hawaasni kun hawaasuma isaati bakka beekte daladdooti. Hawaasa kanarra rakkoon jirtu maali? Mootummaas akka gaarii faarsi. Itti amaniiti faarsi. Fedhusii kafalamuu saniifis faarsi. Roorroo hawaasaa takka yoo dubbachuu hin dandeenye ati ilma namaatii miti jechuudha. Roobootii. Wama sirra guutame qofa daleedaa jechuudha. Rakkoo tanaatu adda godha jechuudha tabakkasan jirtu. Hedduu gaarii dhagama xumuraatti deemna. Wanni odeeffannoon aardiskii balaasee dhalte san fuuldura yoo kana laafisnee wanta goone malee fi fuuldura biraan jira. Aardiskii san waan qabdu banneen laallaa yoo rabbi jee yoo hin taane hanga ammaatti nagaa waan biyya keessa jiru ammoo naannoo Hararee keessa jiru wanta akkatan haaftee jira. Waa'ee walqixxummaa lammiilee biyya tanaatti wajjin haaftee fakkeenyaaf naannoo Hararee keessatti heerummaan naannoo saniitu saba tokkorraa pirezidaantiin ta'uu qaba jeetii waan kana seeraan tumee jira waan jiru. Seerri biyya addunyaa tanaa akkaan hubadhutti yookaan Israa'el qabaate hin beeku waan akkana kana malee kan hin dhageenye dura wanta kana amma irraa laasuudhaaf yeroo nuti jirti fuuldura waan kanaa fi wantoota kana fakkaatu waa'ee walqixxummaatii wajjin
waa'ee gartee lambii takka iddoo daldalaa yeroo kannan eenyu kannanii isin eenyu buqqaasanii fakkeenyaaf kondominiyeemii ijaaramtee jira takka beena eenyu dachiisan akka buqqa'uu fi eenyuuf investimentii kan namti akka ijaaratu tokko beena wantoota kan fuuldura qabanii dhufna sagantaa raawwatanaa kalmaan golamna yoo dhaamsa dhumaa qabaatteef carraan sanaan. Takka waan amma ati jettee tanarratti fakkeenyaaf nama siyaasaatii miti gaazexeessaadha. Ogeessa miidiyaati. Yaada kiyyaa miti kan hin galu. Garuu yooniin roga miidiyaa kanarratti asirraa isin fagaadhu maalirratti hin dalagaa yookaan rabbiin umrii naa kenne gara fuulduratti kan hin murteessu akkuma jiru ta'e dhuunfattiin hojjetamu miidiyaa mataa kiyyaa baneetiin dalagamu qabiraatiif sun gaafii yeroo murteessitu ta'uun akkuma ta'etti ta'e hangaan jirutti jechuudha. Ogeessota yaamee yaada isaanii akka ibsatan godhuudhaan. Abbichi gartee ogeessota saniin maa ati dheessitaan mormuu osoo hin ta'in yaada san mormuu danda'u qaban gara qalbii isaaniitti akka deebi'an hin gaafadhaan waan gartee na miidhan huma dabartee nuti dabarte miidhaa xiyyaa siin miti maana miidhan isin jiru obbolummaa hawaasa kanaatiif jecha matuma keessaniif matuma isaaniitiif qursiisan irra turuudhaaf jecha eega akka fedhii qursiisanii qabaatan ifirra dhaabbatanii gallaalanii bakka tamii qabnee nu jira. Ummata kana ukkaamsuudhaan immoo walqixxummaa mirgaa waliin akka argatan goone obbolummaadhaan waliin itti fufsiisuutu irra nu wayyaa osoo ta'anii itti yaadan. Isaanummaanuu. Carraa kanaan hawaasa gara lachuutiif dhaamsiniin dabarsu jechuudha. Hawaasni gara lachuu miidhama mataa isaanii qaban. Tokko miidhe. Akka hawaasaatti jechuudha. Akka hawaasaatti. Warra siyaasaa isaan geessaa beetu siyaasaa isaanii tolfachuudhaaf jecha hawaasa miidhaa jira. Digiriin itti miidhaman garagara ta'uu danda'a. Hundi hafii gorfachuun dirqama. Hundi keessaa bee hawaasa biraa hin miidhinii. Na keessaa baatee na jalatti hoota godhattee hawaasa biraa hin miidhinii jechuu ni danda'uu qaba. Warra miidhamee hojii dhaabbachuu qaba. Miidhaan sun yoo har'a dhaabbanne boruu isarra geessu waan ta'eef. Boruu isarra geessu waan ta'eef jecha. Isaanis gara qalbii isaaniitti deebi'anii waan akka ammaatti kaastee kan ogeeyyoonni warri siyaasaatis hawaasni itti kaasu hedduu jira. Heera mootummaatii jechuun wal qabatee raawwii heera mootummaa sanii jechuun wal qabatee banaan heeraa ni jirtu moo hin jirtu ogeessotaa fi dhiise isaan hafan mana irratti garuu qaamni hooggansa naannoo sanii maaltu jira qalbii uummataa dhaggeeffate fakkeenyaaf an yooniin an dhalataa naannoo saniiti. Dandeettii fedhe qabaadhu. Dandeettii addunyaa bulchuu yoo qabaadhu. Heerri mootummaa addunyaa naannoo marareetti ala bulchita malee dandeessu. Hin dandeessu. Heerri mootummaa na daangeessu pirezidaantii ta'uu hin dandeessu naan jedhe. Maquma sin dhayini malee bara. So gaafii akkanaa tana hawaasni irra kaasa. Akkamiin gaafii tana deebisuu danda'e? Ukkaamsuudhaan immoo seera haaraa itti seerri sun fooyya'uu danda'u. Haala mijeessuudhaan. Haala mijeessuun kan hawaasa tokkos miidha. Asirra wanti beekuu qabnu baay'ina uummataa proportionaalii hawaasa lamaanii reeshoo isaanii wal madaalchisuudhaaf seeronni tokko bakka biraatiin adda ta'an bahuudha danda'u. Fedha hawaasa lamaaniitiin ta'uudha qaba. Kanaas guututti ignoor godhee hin dhoorgine. Waliigalteedhaan beekamtii walii kan beekamtii walii kennuudhaan. Hawaasni naannoon tun nun barbaachisu yoo itti amanes yakkaa himar. Naannummaa uummata masiitu. Nuti obboleeyyan keenya wajji walumaan jiraannaa yoo jennu. Waliin jiraannaa. Even yoo kan sabaan laattu taate naannoo Hararirraa amma fakkeenyaaf sabni Hararii Oromiyaa irra fayyadamaa ta'aa jira. Investimentiin gaggeeffamu naannoo Hararii caalaa abbootiin qabeenyaa Hararii Oromiyaa keessa takkaa namni baala tokko
irraa cabse hin jiru. Sabbataa yoo dheeyite, Burraayyuu yoo dheeyite, Dadar yoo dheeyite, Gursum yoo dheeyite investoroota gurguddaa jira. Hawaasuma Oromoo naannoo saniitu eegaaf nama biraatii miti fi meeqa eeggatan. Maaliif obbolummaan jaalalti waan jettuu jirtuuf naannoodhaa miti akka jaalalamu naannoon caasaa bulchiinsaati. Hawaasni nama barbaachisu yoo jeeqamta. Uummanni hojii jiraachuun mirga qabu. Tanaaf siyaasarraa achi baanee akka nama namaa tokkotti akka ilma namaa yaaduu qaban. Akka obbolummaatti uummanni hunda adda baasuu hin danda'amtu jechuudha. Waa'ee heera mootummaatu jalqabatee waa'ee dukkaa amma akka weessiraatti yeroo hedduu ilaaluu ture gaafa qabsoo san ilaaluu ture naannoo ta'uunsiitu seerummaan akkamii jira waan hunda namni waa hunda yeroo hunda ibidda qabsiisaa deemuu miti amma nuti nama akkasii kan taaneef wanni waan kan himuu jiruuf haala qabatama jiruun uummataa wajjin challenge jirtu baalansii ulee deemuu barbaachisa. Naannoon Hararii akka fedhetti taatu naannoo Hararii keessatti fakkeenyaaf hoggaa federaalizimii barattu yeroo maajoritii maayinorii ta'uu jira konseptii addunyaatiin faalaan naannoo Hararii kan dhaabbattes. Sababa maayinoritiitu maayinoritii ruul maajoritii raayitiin naannoo Harariitti. Sila akkaataa pirinsipilaa dimokiraasiitti maajoritii ruul maayinoritii raayitiin. Harka caalmaa bulchaa mirga harka xiqqaasan eegaa jechuudha. Naannoo Harariitti garuu harka xiqqaa bulchaa mirga harka guddaa eegaa jira. Wanni kun akkaataa gartee dhufaatii seenaatii wajjin ta'uu mala. Seera saniitu uummata miidheef waan biraa taate garuu caaseeffamni jiru kun hojumaan inni gaggeessu kun yoo uummata kan jiru summii tufaa deeme summiin tun deemtee uummata lubbuu dandeessi malee haqa dubbachuudhaaf yookaan ammoo bu'uuraalee misoomaa dubbachuudhaaf manni barumsaa naannoo Hararee keessa magaalaa ijaaramu baadiyyaa ijaaramu irratti beekamaadha. Caaseeffamni jiru kun iflaalee ifumaan bayyachuu qaba jechuudha akkuma nama tokkootu. Yeroo hedduu hobii baay'isuu osoo hin taane furmaata akeekuu barbaachisaa. Naannoo Hararee keessa furmaanni laafa. Fakkeenyaaf bishaan akka reefu dubbanne bakka san oltiin dhaquu danda'a. Sa'a dura yoo ta'e sa'a osoo hin ta'in sa'a dura san dhaqee ilaaluu danda'a naannoo tana keessa. Maaliif naannoon gabaabduu adda ta'e. Naannoo tana keessatti bu'uuraalee misoomaatiin komatamuun qaanyiidha malee. Fakkeenyaaf manneen buqqaanii jira uummata diigamanii jira rakkoo jirtan hunda deemanii furuu danda'uu qaban jechuudha. Uummata ifii walitti dinneessanii ijoollee nama ijaaranii yeroo xiqqoof namoonni ummaan ijaaraman kun miidhama jiru san dhugaadhaan guyyuu dhimaa osoo oolanii gaaf tokko as deemuu malanii fuuldura ogummaa ta'eetiin akkuma ta'e mari'atte uummanni keenya hawaasni sagalee kana dhaga'u. Hawaasni maatii markoo miidiyaa namoonni waan kana dhaga'u hundinuu akka ilma Oromoo tokko akka ilma namaa tokko nama waan itti amane tokkoof hin dhaabbadda jirutti hubatanii haala yeroo hubatanii miidiyaa dhuunfaa keessatti taatu miidiyaa biraas taatu yeroo amma yeroo sooshaal miidiyaati miidiyaa irratti dhuunfaa keessatti bahuu dandeessa. Haala mijeessuu qaban jeetiin amanan akka nama tokkotti maaliif nama jechuun har'aa sifiitu osoo hin ta'in nama waliin yeroo dheeraa ture dandeettii qabdu waan hin beeku jechuudha. Kanaaf asitti affeeramtee sagantaa kana fakkaatu kana nu wajjin tuttaasuudhaaf hedduu galatoomii fuulduras sagantaa ati nama walaloo barreessuu danda'u nama dookumentaarii adda addaa dalaguu danda'u nama fiilmii barreessuu waan adda addaa dandeettii adda addaa qabu ogummaatii sana hunda wanni ukkaamsee akka jiru namoonni hubatan gama meeshaaleetiinis gama adda addaatiin amma bilisa taatee yoo rubbiin taate akka dalagitu abdii qabna. Muhittiin Abdullaahi gaazexeessaa duru. Mi garuu sila haala gartee qabatama ammaan tana jiruutu gara nu oofe malee waan boodarra kaafte kanarratti kan hin gaafatamuu qabu. Filmirraa ka'ee hanga wantaatti walaloo fi aartii irratti ni hirmaadha adda gaazexeessummaan alattis irra guddaan nama bashannanaati. Nama poolitikallee miti gaazexeessummaarraa roogniin itti jechuun dhimma aartii fi bashannanaa kanarratti intarvii bal'aa waa'ee kanarratti osoo goone. Hedduun tola fuuldura waa'ee kana qofa osoo hin ta'in wanti yaada cittee jira naannoo Hararee keessatti amma filannoo akka biyyaatti uumuu deemti. Achumatti deemtee hormata. Yoo feete deemte amma
ganaagaa maaliif hin jedhame beektaa gaazexeessaa taatee ogummaa ta'e yeroo daleetu ogummaa itti naan dhorkamtee rakkoon daddaatu mudattee yoo kursiisan qabattee qabachuu dandeesse kursiisan qabattee rakkoo tana rakkoo akka naannoo isaa hin jirtuu fi tanuufaa itti irraa eegalte yeroo hedduu namoonni siyaasa seenaa waan kana kana na fakkaata namoonni seenaa siyaasaa hedduu namarraa rakkoon na qabu eegaan biyyattii itti akka ta'uu hin dandeenye fakkeenyaaf namicha Ugaandaadhaa kana Bobi kana akkitti siyaasa seenaa kana isaa kilabii jiru akka malatti garafamu yoo tokko biyya tayyaa keessatti akka garafamu tanumaan tufi dhiyyeeti kursiisan qabadhee garaffi tanuu namni hojii siyaasa seenaa dhiibanii atillee siyaasa seenaa ku'uu malanillee interview waan galatti galtee yaada jirtee nama siyaasaa taatee hin beeknu fuuldura qolitti deemnu ta'a. Waan takka akka goona kan isin mirkaneessu nama siyaasaan taate. Aangoo fi faayidaadhaaf warra amma gartee natti yookaan caala carraa bal'aan qaba ture. Ittis na gaafachaa turan dhugaa dubbanne. Kaasee bulaa akka hooggantuu barbaadan moo horsiisee kan barbaadan akka jaallattu. Fedhiin tiyya. Fedhii sanii miti. Amma isaan fedhii tiyya irratti hundaa'anii waan itti naan ukkaamsan naan callisiisan barbaadaa turan. Osoo aangoote aangoon fedha jeeni bakka barbaadu argachuu hin danda'e ture. Mana karaa keessaan gala magaalaa itti dhaladhee guddadha. Maatiin kiyyalleen itti dhalatanii guddatan keessatti hoggoggii warra mana naa kireessu hunda faana tiranii bar mana keessaa baasaa jaanii lafa warri bakka biraa dhufee isaaniin jecha lamaa sadiin faarsanii fudhatan san isaanii ol barreessee fudhachuu hin danda'e ture. Rakkoo dila kanaaf hin saaxilamu ture. Takka nama siyaasaatii miti siyaasaas hin fedhu. Hangaan jirutti gaazexeessaadha. Gaazexeessummaaniin hangaan jiru. Hojjetuudhaaf yaada qaba malee ogummallee jiruun barbaadu siyaasaa qofa osoo hin ta'in. Hedduu gaariidha. Fuulduratti wantoota fakkeenyaaf waa'ee aartiitii wajjin baruutii wajjin fakkeenyaaf waa'ee aartiidha. Dhaggeeffattoonni keenyaas wanni eeggachuu qaban sagantaa gulaala aartiidha. Gartee aartii tan akkana goonee ittiin namoota walaloo sirbaata barreessanirraa hanga yeedalootti waan itti dhawanirraa galoonaa fi hanas haa ta'u hundasaa akkaataa garteetti dhufe seenaa asii akkatti dhuftee fi akkatti madeemu jiru turaayis fuulduratti kan isiniif adda baafu ta'a. Muyyaddiin arraaf asumatti ragolamne gaazexeessaa waan ta'eef akkatti gartee nagayya nu hunda wallaallee akkatti gaafannu wallaallee akkatti nu dibdee amma akkatti sagantaa xumuroo laala taa'u jira. Akkuma eegaltee xumura. Na dibdeetiin taa'u jira. Hawwajantoota daawwattoota keenya barkoo miidiyaadha. Barkoo miidiyaa keessanii miidiyaa keessan kana akkuma beekamutti viidiyoo kana nama hunda bira waliin biraan gaadha. Wanta akka ta'u hubachuu qabdan sagantaa kana keessatti saba tokko nama tokko pirezidaantii irraa eegalee hanga gartee nama faarsee bulaatti nama tokko maqaa isaa xunnee balleessu osoo hin ta'in qabatama hojii isaati wanni qeequ jiru. Parsonaalitii isaa osoo hin ta'in namoota kana hanqinni isaan qaban akka namaatti akka nama dhuunfaatti waa'ee jireenya isaaniitiif isaan osoo hin ta'in waan hojii isaaniitiif wanni qeequ jiru nama yaada isaa qeeta hojii isaa qeeta kun ammoo waanuma ilmi namaa tokko irraa eegamu. Kanaaf arraantana keessummaa arraantana hedduu walatoomeen siin maqaa barkoo miidiyaatii fi maatii barkoo miidiyaatiin hedduu walatoom. Ayyee atillee na affeeruu keetiif galatoo. Sagantaa kana viidiyoo kana wal biraan gaadha namni hundinuu daawwadhaadha. Qeeqaa fi yaaduu qabaattan akkuma manduraa koomeentiin ta'e jabanaadha. Inboksiin arguu dandeessanii gama hundaan miidiyaan kun miidiyaa keessatti siin hedduu walatooma.